Walaloo kiyya mata dureen "Bariiso" jetti. Bariiso ammoo jawweedha. Goota xiiqii hamtuu keessatti dhalate. Jabaa jabaan dhalchee sirnaan guddifate. Leenca roorroo jabduu fuuldura dhaabbatee shira waggaa meeqaa gootummaan kukkute. Hayyuu firaaf lammiin boriif eebbifate. Hayyicha Afrikaa korma sabni bal'aan of dura aanfate. Hambaa dhiirran kalee kan Waaqoo Guutuu fakkaate. Leenca waadaa Taaddee Birruu jabeeffate. Yaa gooticha kaayoo Jaarraa Abbaa Gadaatii fi Alamuu Qixxeessaa osoo irraa hin dabsin guute. Yaa obsaa icciitii Haaji Aadam Saaddoo nu hundaaf baadhate. Gameessa gamnummaa Oliqaa goonfate. Jabaa Elemoo Qilxuu bakka ofii buusuudhaan dhalootaaf kennate. Gamna dhaamsa hayyuu onnetti qabate. Tokkicha akka kumaa ka hundi jaallate. Mi'aawaa sagaleen isaa damma caala. Xiinxalaa dhugaa isa xiqqaaf guddaan hundi irratti walii galte. Morkataa waaqa ofii abdate. Nama tokkoo miti, ati miliyoona 60f yeroo tokko uumamte. Aabbe Jawaar Muhammad, baga nuuf dhalatte. Aabbe Jawaar Muhammad, baga nuuf dhalatte. Namaa fi bineensaa dachittuu dubbatee, dhagaa fi muktilleen jaalalatee himtee, waa'ee gootummaa kee diina dhukkubsitee, waan ati hin qabne sirratti tuuluudhaaf tulluu qochisiistee, taatus homaa miti, diddiigamaa bultii shirri cubbuun tuultee. Hoogganaan koosuma ka ummanni jaallate, shirri warra dabaa hin cabsu hamilee ta'e. Maandeellaa Oromoo, yaa ka bilisummaa saba isaatiif jecha jiruu ofii dagatee. Caayan odaa shanii Bariiso siin jettee, Walaabuu fi Walloo Wallaggas awwaattee, murtiin gadaa shanii qumbii siif kennitee, Karrayyuu fi Booranni kormaan si eebbiftee, Arsii, Iluu fi Jimmattis bokkuun si filattee, Maccaa fi Tuulamaa, Afran Qalloo, Ituu fi Humbannaan urgaa'i siin jettee, Gujii fi Baalettis baallin siif kennamtee, arrabni kee xiyyaa, ijji tee ammoo biiftuu haa taatu hangaatee, kuftee haa qurxamtu mogoleen cubbuudhaa tasitti qajeeltee, cinaachatti cabdee ciistus haa rarraatu, tan ofii haa dhabdu, dharti sitti aggaamtu, namni si haa darbu, Waaqni si haa darbu, gurmuu haqa malee afaaniin si duultu. Yaa Bariisoo sabaaf jecha roorrifamee, yaa qeerrensa gogaa ofiitiif jibbamee, kutataa nuuf jedhee waa meeqa dhandhamee, goota sodaa hin beeyne, leenca haqaaf falmee, cubbuun si marsitu ofiif wal haa nyaattu, sammuun hawwii nyaaphaa bubbeen haa fudhattu, tuutni karaa dharaa irratti wal waamtu albee ofii qaratte murtee wal haa nyaattu, ilmaaf ilmoo ofii irraa dukkanii hin baanetti Waaqni si haa darbu. Yaa Bariisoo kiyyaa, dhugaan tee haa baatu, akkuma ati sabaaf jecha ciinqamtee dhamaatu, mootiin abbaan haqaa teetis haa dubbatu, lallaba kee Waaqni dafee haa awwaatu, gufuu fi gufullaan si duraa haa kaatu, mi'aawaa sagalee tantee hundi haa jaallatu, mi'aawaa sagalee tantee hundi haa jaallatu. Namaa fi bineensaa dachittuu dubbatee, dhagaa fi muktilleen jaalalatee himtee, waa'ee gootummaa kee diina dhukkubsitee, waan ati hin qabne sirratti tuuluudhaaf tulluu qochisiistee. Yaa Bariisoo sabaaf jecha roorrifamee, yaa qeerrensa gogaa ofiitiif jibbamee, kutataa nuuf jedhee waa meeqa dhandhamee, goota sodaa hin beekne, leenca haqaaf falme, sammuu warra nyaaphaa ofii wal haa nyaattu. Yaa Bariisoo kiyyaa, dhugaan tee haa baatu, akkuma ati sabaaf jecha ciinqamtee dhamaatu, mootiin abbaa haqaa teetis haa dubbatu. Yaa Bariisoo kiyyaa, bariin tee haa taatu, biiftuun dhugaa Waaqaa ammoo siif haa baatu, gooftan samii torbaa si bira haa dhaabbatu, dachii fi samittis dhugaan tee iyyitee cubbuu haa buqqistu, Waaqni si nuuf kenne dhugaa inni haa awwaatu. Sagalee tee eegaa hundinuu dharra'ee, kolfaa fi tapha kee, gootummaa onnee teessan addunyattu dharra'e. Gadaa tan tee eegaa sabni si dharra'e. Bariitu dhiyaate, Bariisolleen simi. Irree tee haa cimsu ayyaanni Oromummaa. Dirree Soofumarii Walaabus dubbattee, murtiin odaa Roobaa Bariiso siin jettee, hayyuun odaa Nabee Bultuumis awwaattee, Bulluq Bisilittis hayyuu walii galtee, Waaqni akka sii tumsu irbuun dhugaa taate, diinnis haa dhaga'u akka sagaleen jawwee ta Afrikaanotaa keessaa sirritti ol kaate, arjumma Waaqatiin Oromoon si argate. Bariisoo kiyya hoo, yaa ka gadaan bulchuu, ayyaana kee sabaaf haa ta'u gammachuu, ayyaanni kee sabaaf haa ta'u gammachuu, akka nuuf bariitee Oromoon ililchu. Bu'uura waa maraa Abdii Nasraddiin Ardaa Doomirraa. Galatooma, galatooma. Hedduu galatoome, hamilee obboleessa keenyaaf. Ilaaltee hagam itti gammadde? Wow, qophii baay'ee bareedaa fi qophii baay'ee hin eegamini, especially haala weather jiruun cancel ta'a jedhee namni.